niikaan finyoo miti bu'uu ni danda'a naan jette. Mana gadin bayin dargaggeessi wal fixe otoon si hammatte otoon si dhungatte morma kee jalalite kabiiftuun illinne maa urjiin jalalayti atoo kanan dinne maa qalbiin na shakkiti. Ani maqaan koo Toofiqin jedhama. Bakki ittiin dhaladhee guddadhe godina Jimmaa aanaa Gaattiraa ganda Geessechaa kan jedhamtu keessatti yeroo ta'u, maatiin kiyyaa jireenya baadiyyaa waan jiraataniif sooressa jedhamuu baatanis galii giddu galeessaa of isaan dandeessisu ni qabu. Akkuma umriin koo mana barnootaaf ga'ettis maatiin kiyyaa mana barumsaa na galchanii barnoota koos hanga kutaa muraasaatti baradhe. Haa ta'uutii garuu abbaan kiyya barumsa isa kana waan naaf hin feeneef barumsa idilee addaan kuteen barumsa quraanaatti akkan jabaadhu ni fedha ture. Anis jabaadheen kutaa muraasa erga gahee booda akkuma abbaan koo fedhe quraana qara'uu aanaa keenyarraatii aanaa gara biraa deemeen barachuuttiin jabaadhe. Haa ta'uutii garuu ijoolleen naannoo keenyaa waliin barumsa barannu karaa Jibuutii qaxxaamuranii Yemenirraan Saawud Arabiyaa deemuu waan eegalaniif anis hiriyoonni kiyyaa erga na biraa deemanii deemuu akkan barbaadu harmee kiyyatti hime. Haati kiyyas yoo abbaan kee siif eeyyame deemuu dandeesse naan jettu anis abbaan kiyya akkanan dinneef haati kiyya akkanaaf kadhattuuf irra deddeebi'een erga isheetti madhee booda abbaa kiyyatti naaf himtee yeroo dheeraa erga na rakkisee booda jaarsa sitti ergeen abbaan koo tole naan jedhee naaf eeyyamuun maallaqa naga'u naaf kenne. Anis akka hiriyoota koo imala koo jalqabeen ji'oota muraasa keessatti rabbi na milkeessee Saawud Arabiyaa nagaadhaan hin seene. Waggaa tokkos ergan dalagadhee booda bilbila bitadheen feesbuukis banadheen miidiyaa hawaasaa kan akka waasaappii iimoof miseenjarii fayyadamuun turtii yeroo dheeraa booda deemsa koo ulfaataa xumureen namatti makame. Qalbiisi tokkemoo mataarra si koree nagaasi dubbisoo maaliif si gubareeya. Haaluma kanaan jiraachaan otoo jiruu intala biyya koo biyya baahireen jiraattu tokko waliin karaa feesbuukii wal barree wal dubbisnees bilbila erga wal jijjiirree booda akka obboleessaaf obboleettiitti waliin haasa'uu eegalle. Erga yeroo dheeraas waliin haasoneetii booda hiriyaa ishee biyya Oomaan jirtu waliin otoo naan hin gaafatiin waliin nu barsiiste. Ishii waliinis wal barree walitti dhiyaanne. Ji'a 3 guutuus erga waliin haasonee booda hiriyaan jalqaba wal bare kontiraata ishee xumurtee gara biyyaa galte. Erga biyya galtees sarara bilbilaa banattee battaluma naaf bilbilte. Baga nagaan galte jedheen dhaamsa nagayaa koo anis itti dhaammadhe. Haa ta'uutii garuu nagaan galuu ishee erga natti himtee bilbilli isheen naaf laatte gonkuma hojjechuu dide. Wantan godhus wallaaleen hiriyaa ishee biyya Oomaan jirtu yeroo hedduus nan gaafadhe. Haa ta'uutii garuu ishee duraallee bilbilli ishee bahaa fi akka hin jirre hiriyaan ishees natti himte. Haaluma kanaan otoo hin jiruus erga isheen biyya galtee bilbila ishee hattuun chaarjiirraa akka fudhate gurri koo ni dhagahe. Turtii muraasa booddees boqonnaa ishee fixattee gara biyya Arabaa kanatti deebitee akka dhufte hiriyaan ishee biyya Oomaan jirtu bilbiltee natti himte. Anis lakkoofsa isheerraa fudheen isheetiif bilbile. Ana ta'uus erga bartee deebisnee wal arguu keenyaatti baay'istee gammadde. Akka yeroo duraa koottis yeroo gubuun qabu jedheen gaaffii jaalalaa kallachumaan hin dhiyeesse. Haalliif taphni keenyi afaanii dubbatannee baasuu dhiisnus gara kanaatti waan nu geessaa tureef otoo baay'ee ittiin dhiphatiin tole jettee naaf deebiste. Anis baay'ee gammadeen kan duraarra caalaa yeroo hundaa bilbiluu fi yeroo gabaabaa keessattis akkan ishee fuudhu yookaan ammoo niikaa godhachuu akkan barbaadu nitti hime.
isheenis gammaddee tole rakkoon qabu naan jechuun maatii keenyatti himnee haala mijeessina naan jette. Haaluma kanaanis akkuma nama kamiittuu maatii keenyatti himnee maatiin keenyis wal baranii guyyaan niikaas muramee baasii hundas baaseen gara biyyaa ergeen guyyaan murames gahee niikaanis godhamee gammachuun keenyis kan duraarra dabale. Haaluma kanaanis guyyaa wal argaa keenya otuu eeggachaa jirruu turtii yeroo muraasa booddee jaalalleen koo yookaan haati manaa koo guyyaa gaa'ila kootoon eeggachaa jiruu natti jijjiiramuu eegalte. Kanaan durattis guyyaatti si'a meeqa kannaaf bilbiltu hir'isuu eegalte. Waanuma xiqqoottis dallanuu fi aaruun amala haaraa biqilchite. Dubbii xiqqoo walitti buunuttis akka waan jabaatti fudhattee na ooduu baay'isuu eegalte. Anis dubbiin na harkaa badee naman gaafadhus wallaaleen badiidhuma isheen na balleessiteen dhiifaman ishee gaafadha. Yogguun isheetti bilbilu darbitee naaf kaafti. Bilbilli ishees guyyaa tokko tokko sa'aatii 24f biizii jechaa oola. Maaloo adaraa yaa jaalallee koo dubbiin akkasii kuni hoo maalii eenyuun hamma kana dubbatta jedheen yeroon gaaffu deebii sirrii naaf hin kennitu. Ijoollee biyyaatu naaf bilbilaa jira waan ta'eef akkattin sirraa kaasuun qabu naan jechuun deebiin fakkaanne naaf deebisti. Kan dura hirribaa kaatee nagaa nagaafatte gara hojii isheetti deemtu amma addaan kuttee yeroon onlaayinii irratti ishee argeellee dubbisuun homaa deebii naaf hin deebiftu. Sagalee koo suuraa been yeroon erguu fi dhaggeeffattee macallisti. Wanti kuni sammuu koo baay'ee yeroo na dhiphisetti maali yaa jaalallee koo wanti ani otoo hin beekiin sittin balleessi yoo jiraate dhiifama naaf godhi jedheen yeroon isheen gaaffu gurra ittiin na dhaggeeffattu hin qabdu. Maaliif akkana na callistaa? Anaaf si'ii gidduutti niikaa shariyaa islaamummaatu jira. Akki kuni waan hin bareenneef dhiisi yoon rakkoo qabaadhe yoon sitti balleesse dhiifama jedheen yeroon gaaffu niikaan finyoo mitii bu'uu ni danda'a naan jette. Anis baay'eetti aareen seera amantaa shariyaa kiyyaa waan hin kabajuuf gaddi guddaa natti dhagahame. Yogguun darbee hiriyaa ishee gaafadhu kan ani hanga yoonaa hin beekne lakki isheen sirrumaa niikaan si wajjin raawwatte maatii ishee gammachiisuuf malee si waliin jiraachuu barbaaddee miti naan jechuun dugda kiyya lamatti na kutte. Anis baay'ee aareen jaalallee kootti deebiseen edaa silumaa ati jaalala sobaan na waliin turtee jedheen yeroon gaaffu jaalalleen koos naaf deebistee niikaa si waliin hin raawwadhe niikaa dhugaa miti. Maatii koo gammachiisuuf malee keessumaa haadha kootiif malee maatii dhaabbachuun barbaadu naan jechuun deebii dhugaa naaf deebiste. Silaamu hin jiru kan itti katanii silaanam hin jiru kan itti matanii. Jalqabarraa kaasee garaa qulqulluuf onnee qulqulluun ishee jaallachaa arraba koo qulqulluun itti dubbachaa abdii gara fuulduraas ishee waliin jiraachuuf hawwaa sammuu qulqulluun eeggachaan jira. Namni garaa keessatti garaa qaba akkuma jedhan jaalalleen koo kunis akkanuma natti taate. Abdii koo dukkaneessitee maatii koofis ta'e hiriyoota koof deebiin laadhu na dhowwatte. Hawaasni naannoo kiyya jiru ani maatii dhaabbachuu kootti kan hin gammanne hin jiru. Hundumti isaaniiyyuu ani biyyatti galeen guyyaa gaa'ila koo arguuf abdiin eeggachaa jiru. Kan namatti jijjiiramne Rabbi qofaadha kan jedhan dhugumayyuu sirriidha. Garaachiyyuu utuu garaa kooti jedhanii ciniintee nama ajjeefte akkuma jedhan jaalalleen ani gara fuulduraatti eeggadhe haadha warraa koo jedheen abdiin qabadhe kunoo akkanuma na goote. Dubbii jalqabarraatii kaasee hanga ammaatti na sobaa turte ani guyyaa tokkoyyuu shakkees ta'e yaadeen sammuu koo keessatti hin beeku. Garaa qulqulluun ishee amaneen niikaa ishee waliin godhe. Biyya Arabaa kana keessatti obboloonni koo dhiiraa shamarraaf yeroo niikaa godhani akkaawuntii feesbuukii isaaniirraa kaasee hanga maallaqa isheen dalagattutti to'annoo ofii jala oolfatu. Ani garuu jaalallee koof ishee amanuurraan kan ka'e kana hundumaa hin
goone isheen garuu natti galagaltee jaalala kiyya gante cubbuu ani hin beekne jalqabarraa kaastee anarratti hojjette erga isheen kana na gootee dalagaallee dalagachuu dadhabeen araba na hojjechiifatu waliin walitti bu'aan oola sammuu koo fayyaa dhabeen nama maraateerra hin jiru jechuun na dandeessisa yeroo maatii kiyyatti bilbilu otuu hedduu naasa'iin mucattiin nagaasheeti salaamtaa keenyatti nuuf dhaami jechuun maatiin kiyya nagaafatu nagaan gara biyyaatti galaa jechuun maatiin kiyya nu eebbisu ani garuu itti muusaalfadheen wal dhabneerra jechuu sodaadheen jiruun na harkaa badeera sammuun kiyya boqonnaa dhabdee yeroon boqonnaa ofiif kennutti yaaddoof boo'icha natti naqxi jaalala hin dhaamne na keessatti qabsiistee ilkee jaalala ishee onnee koo keessatti cabsitee jaalalleen koo nagante ishiin jaalala sobaa na jaallattus niikaa sobaa na waliin hidhattus anaaf garuu ammayyuu jaalala dhugaadha ammayyuu niikaa dhugaadha akka rabbi garaa ishee naaf laaffisuuf isin hiriyyoonni koo biyyoota garaa garaa jirtan du'aayii yookiin kadhannaa akka amantaa keessanitti naaf godha ana obboleessa keessan saawudii irraa jaalallee koo yookiin haadha manaa koo Dubaay keessa jiraachaa kan jirtuuf nagaatti galatoomaa Silaamu injiroo kan itti katanii Silaanam injiroo kan itti matanii Ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif yaa ta'u guyyaa har'aa xalayaa obboleessi keenya nuuf erge siniif dubbiseen ka'a akka sinirraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu obboleessa keenya xalayaa kee fi ergaa kee nuuf erguu keetiif guddaa galatoomi jaalatamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 haaluma obboleessi keenya nu gaafateen kadhannaa keessanitti akka yaadattanii fi yaada isaaf maluu fi jireenya isaa gara fuulduraa utubuu danda'u komentii jalatti akka barreessitanii fi kabajaan isiniin gaafadha sababa asoosama imaanaa imaltuutti xalayaa guyyaa guyyaan isiniif dhiyeessaan turre kanaaf immoo an dhiifama isiniin gaafadha haa ta'utii garuu guyyaa har'aatii kaasee guyyaa guyyaatiin itti fufee jira xalayaasin karaa teelegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa duwwaa 937 naaf ergitan dabaree isaa eeggatee ammas hin dubbisama hanga xalayaa keessan dubbifamutti obsaan na eeggadhaa jechaa ammallee namoonni xalayaa keessan nuuf ergu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa keenya nuuf ergaa jechaa laayikii fi sheer sabskiraayib gochuun deeggarsa keessaniin na waliin turaa jechaa qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture an gammachiista shoomeeti qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan tura Manaa gadi bahin dargaggeessi wal fixe otoon si hammatee otoon si dhungattee morma kee jalalite kabiiftuun illinne maa urjiin jalalayti atoo kanan dinne maa qalbiin na shakkii